Mootummaa butute, impaayera butute jala barcuma qabuudhaaf miti KFO'n kan ijaarame. Kana miti. Kana gochaas hin jiru. Kanarraati shakkii tokko hin qabaatina. Shakkii tokko hin qabaatina. Kana tiksuudhaaf hin jiru. Dhiiga ijoollee keenyaatiin, dhiiga isaaniitiin marree buddeen nyaachuu hin dandeenyu. Dhiigatu jira. Eega nuyi itti galma kana keessa seenneeti Oromoo meeqa du'e laata yoona? Meeqatu du'e laata? Otoo bilbiltani gaafa asii baatan amma namni baay'een iddoo akkasiitti abalu du'e, iddoo akkasiitti yookaan Feesbuukii yoo bantan wayii tokko argitu. Lubbuutu itti kaffalamaa jira. Kana jala barcuma qabuu hin dandeenyu nuti. Hin danda'amu. Itti himna, hin akeekkachiifna, dhaabbadhu jenna, yoo isaan didan nus hin duulla, isinis hin duultu. Kanaaf dhiiroo, waa'ee eenyummaa keenyaallee deebisnee dubbachuu dadhabne. Yoo eenyummaa keenya, waa'ee Oromoos haa ta'u, waa'ee saba biraas haa ta'u, waa'ee afaan keenyaas yoo dubbanne akka xiqqummaatti lakkaa'ame deebi'e. Xiqqoo taatan, gandatti galtan, gadi hir'attan, akkas taatan jedha. Nuyi kana fudhachuudhaaf hin jirru. Nuyi kaleessas gaafa ijaaramne waan ittiin ijaaramne jalqaba mataa keenya maqaa keenyaatii jalqabee beekamaadha. Kanas jala muree isinitti himuun barbaada. Nuti Koongiresii Federaalawaa Oromoo jedhamnee waamamna. Dhaabbi keenya har'a otoo hin taane gaafuma jalqabeetii jalqabee mala qabsoo isaatiis lafa kaa'atee jira. Garamitti akka deemus lafa kaa'ateeti jira jechuudha. Akka baay'ina keenyaatti, akka teessuma keenyaatti, akka risoorsii keenyaatti ofii keenya bulfachuu danda'uu mirga kana gonfachuudhaaf falmachaa jirra. Garba namaa ta'uudhaaf falmaa hin jirru.